odu jom gamtan baratoto university finfinne barsiston university finfinne fi manin barno tafano romo magala finfinne qamule jirama abdi ci safida jiranif be kamti kenan sin sinitaroni america wutini labsi de gar sabajata motuma biyatti ratoli galu dabu sanin dabilen federala biyatti cufamo egalan kunen odu jogal gal kanaf qabanne akamultan dawotto takenne obben raw du gal gal kanaf qabanne dianne jirra ballino du kenna mo studio finfinete egalan yo ya akam jistu dawotto ta obben studio finfin raw du wasati kana anat sinitima an abraham biruti mootummaan naannoo oromiyaa haaromsa gadi fagoo gaggeesseen asitti jijjiirama qabatamaa fidaa jira jedhan hayyoonni yuunivarsiitii finfinnee gamtaan barattoota yuunivarsiitii finfinnee barsiisonni yuunivarsiitii finfinnee fi manneen barnootaa afaan oromoo magaalaa finfinnee qaamolee jijjiirama abdachiisaa fidaa jiraniif beekamtii kennaniiru beekamtii kana keessatti miidiyaan keenya OBN hammatameera kibree zalaalam gabaasa dabalataa qopheessee jira sirni beekamtii kennu barattoonni fi barsiiftoonni yuunivarsiitii finfinnee akkasumas barsiiftoonni manneen barnootaa afaan oromoo magaalaa finfinnee qopheessan goota uummatatu baasaa mata ture jedhuuni. Haaromsaan as aantummaa uummataa cimsuutiin hojii gaarii hojjechuudhaan kanneen beekamtii argatan abbootii gadaa bulchiinsa mootummaa naannoo oromiyaa OBS OBN gidduu gala aadaa oromoo fi poolisii oromiyaati. Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa kan ta'an Dr. Firdiisaa Jabeessaa bu'uuraa heera mootummaa keewwata 46 faayidaa uummataa naannichaaf malu hanga eegamuu itti fayyadamuun kan jalqabe dhiyeenya ta'u himani. Aangoo heeraan kenname sani hamma eegamu uummataaf itti fayyadamaa hin turre. Dhiyeenya kana garuu haaromsa gad fagoo hordofee qaanqee bulchiinsa lammaa Magarsaa waliin uummanni Oromoo humna jabina argachaa tokkummaa isaa jajjabeeffachaa dhufeera. Kunis immoo bilchina bulchiinsa naannoo Oromiyaatti dhalate biyya keessaa fi biyya alaatu dabalatee dinqisiifamaa dhufeera. Kanumarraas kan ka'e kabajamoo pirezidentii mootummaa naannoo Oromiyaa Itiyoophiyaan Istaar, Itiyoophiyaan Maartin Luuter King, Itiyoophiyaan Moses jechuudhaan waamuun eegalameera. Qindeessaan sirnichaa kaadhimamaa sagantaa barnoota PhD barsiisaa Buzaayyoo Dagafaa immoo kaayyoon keenyaa wal jajjabeessuudha jedhe. Aadaa Oromoon wal jajjabeessuu qabu kan laafe deebi'ee haa ka'u yaada jedhu irraa kaasneetu. Yoo nuti goota keenya hin faarsiin kaan waa'ee kana dubbachuu hin danda'u. Waa'ee poolisii Oromiyaa, waa'ee miidiyaa Oromiyaa, waa'ee bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa nutu beeka. Kan dhaga'u nuyi rakkoo yoo jiraate kan dubbatu nuyi qaamni alaa irratti xiyyeeffachuun fudhatama hin qabu. Barreeffamni mata duree goota uummatatu baasa jedhuun kaadhimamaa sagantaa PhD barsiisaa Kumaa Baqqalaatiin dhiyaate. Barreeffamichi hooggantoonni gooftaan keenya uummata jechuun warraaqsa dinagdee Oromiyaa uumanii hojjechaa jiran jajjabeeffamuu akka qaban eere. Poolisiin Oromiyaa uummataaf gaachana ta'uu eegaluun OBN sagalee uummataa ta'uu jalqabuun OBS tamsaasa isaatti deebi'ee aadaa uummatichaaf hojjechuun beekamtii akka barbaadu himame. Caaffeen Oromiyaa jajjabaachaa dhufuun hariiroo biyya keessaan firoota baay'ifachuun saamicha lafaa fi guluffii kontiroobaandistootaatti luugama gochuun beekamtii kennuuf kanneen eeraman keessaa isaan muumeyyiidha. Bakka buutonni barattoota yuunivarsiitii Finfinnee akka himanitti faayidaa uummataaf murannoon naannoo irra jiru darbee caasaalee gadiitti hin mul'atu. Hooggansa asitti rakkoo cimaatu jira moo hin jiru yoo jenne wanti gaggaarii hin danuu mul'achaa jira. Garuu wanti badaaneessa jira yoo jenne asii Finfinnee keessaa baanee amboo seenuuf gaafa jennu, asii Adaamaa seenuuf gaafa jennu, asii Fiichee seenuuf gaafa jennu sanaa achitti hooggansi iddoo kana jiru achi hin qaqqabu. Waajjira giddu galaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromootti hoogganaan damee ijaarsaa magaalaa Finfinnee obbo Getaachoo Baalchaa dhaabbatichi fedhii fi faayidaa uummata Oromoo mirkaneessuuf carraaqqii gochaa jiru daran cimsee akkatti fufuu himani. Dhugaa qabannaan beekamtii argachuun akka danda'amu har'a hayyoonni keenya ifatti mul'isaniiru. Caasaan keenya gubbaa ka'ee hamma godaatti gurmaa'e bakka guutummaa guutuutti naareffamne yoo jiraate irra deebi'amee uummataa fi geggeessitoota sadarkaa jiraniin haareffamaa kan deemu
bakka supametechu bakka supan isaaccitu tiket erade deviani sirresu ni fijarun hermanna ummata kenya balla kan barbaadu antef kanaratti dolana tikantu jennto usaibsa sirna bekamti kenno magala finfinne giddu gala ada oromo tirawata miratti abile barnota fi kanem birorra namoni baban ratti irmataniru lamilen ethiopia kwatsar magala dohajratan ormota sawolit buinsan bukanif birri milone tokolit kaban sawadan gananno oromia fi somale ethiopia til lamilen kuma dibba sagaltan bukaniru raga biro dimota communication dimotuma nanno ormia argate wefachun embassy ethiopia kwatsar dohatar gamokka bexetti danga nanno ormia somale ethiopia wolin woldanges godinale borana guji bale arge bahafi litarra bara kumal maf sagalira jalkabe lakof si namot sawakan ambukani kuma dibaja calera namota sawakan ambukan damdamachi suf waldan misom oromia dame dohajiru lamile biyati jiratinira biri milone tokko ol waliti qabu ragan embassy chanda arganne nimulisa saganta gali waliti qabu qopay kanarati kan argaman katariti ergaman addafi ambassador ethiopia mattasabiya taddasa motummanis kamule yakka kanake settir matan seratti ni esan jeniru ragankun embassy charar game aye dawatota oben studio finira odwan saati kanaf qabande golamne jira odwan afan studio adamarra itivu wanu dawatanif galatoma war studio finne galate facha studio adamarradu wan biratta fanin tifa an anwar jamali oromoni bukani godine bale ana horsise bularaitu kubatan hankini de garsawan jirufti ye fannani tikennamu qabajidan bulchinsi godini chasrako kana furuf kin dominan hujjata jiraachu bekseram gabasa wajiradi moto communicationi godine bale tif driba yadata godina baletti namoni qef qabenya sanirra buqqafamani ana raitu qubatan de garsisanif kennama jiratu sanqina qabachu himani ni atin kennami damu jirti wanaka anani sanka ana boddo wanaka sukkar daima kana wanaka dubarti de te kana hanu gargaram tu jeda nyaata argatani jiran zaitin qaban akasuma sogidan qaban hayni durarraf samayin dume lamata sukkaran qaban argatani malaqabatani bitachun dandawan kuno tirakinni bishani kun amma boottin dufera batudun ganda kanangeet jerkani lamalaman geet afatan qaban hayni duran jalqaba yero gaf durakin namefi kitara kitena mangeen jechu godine chatti buqqatonni bayinan wan jirani hankinni deggarsa jiraachu bulchan godine bale obbo abdu qadir husain himaniru kale sede gare ojettu adana maharawata dufa ana sawena ana lagahid akeset ballina namas asde bajiru madawla butittis dallomanna kesettis harun deonni dufa jiru wan jiruf de garsi kun ammas baye barbaisa kata e nubatama hankinaad esc kana furuvis motumman ummata walin taun tiye fannon kano jitatu himani de garsi baka tanqatu kesettu waaye zaiti sukkaran walqabate meshale fayedama mana kesati nis walqabate bakra kon jiru nando bishani tis walqate bakra kon jiru jira yero amma kan bishani saraka ikachu tis de mejira kane meshale buura kane barbaachi sukanas worre de gersa kana garnaano tu dufajiran sakanas qabatani kan dufajirani godina baletti anale akka maddawalabu sawenna lagheda dawwe sararefi raitutti buqqatoni baynan kesa qubatani argamu yero amma kanas abbotti worra kuma 17 maatin kuma 100 fi kuma 11 tan de gersa kan barbadani kanafis tumsi ummata calatti tifufu akka qabus amaniru dabanni world vision ethiopia jeda mulam milio romuna no somali rabukan de garem dabanni kun hanga mati bri milena sadeti ol kan de gar yotaw hanga lam milen kunin uf dandani dabatanitis tum saisa kan ittifufutaw himera muhammad usman deggar silam mile oromo nanno somali ramidda mudan bukkani fi oromo te idduma jirenye sanitti middan irregeefta simama da jiru se darka on dettu cimetti fufeti jira dabbanni world vision ethiopia jamu deggar silam miwon kana fufin santa isada jiraachu bakkabwa ujigagge san dabbata tolola world vision ethiopia de me hararge obbo diribaabte imaniti jiru deggar sata isada jirani nis dsi me shale addadda yero ammatti namota midda mudan bukkani amre sa fidire dawajiran akkasmas ana daru labu fi hawi guddinatti qe sanitti middan irregeef
meeshaale adda addaa dhiyeessan dabalatee hanga ammaatti deeggarsa maallaqaa fi dhiyeessiiwwan adda addaa qarshii miiliyoona 8 olii arjoomanii jiraachuu deeman. Deeggarsa kanaas hanga lammiiwwan deebi'aniif danda'anitti kan itti fufan ta'uu deeman. Walumaa galatti egaa sagantaa idileerraa gara kanaatti naannessinee fi kan ammaa kun qarshii miiliyoona 8 oliin deeggarsa gooneerraa jechuudha lammiiwwan keenyaaf. Aga isaan dhaabbatanittis egaa tumsi kun cimeetti fufaa jechaadha. Namoonni Harargee lixa aanaa fi guddinaatti qe'ee isaaniitti miidhaan irra gahee deeggarsa taasifameef galateeffataniiti jiru. Odoo isaan nu gargaaruu baatan qorraa ijoolleen teenya huccuu waan uffattu hin qabdu gad hin ciiftu. Odoo isaan huccuu tan erguu baatan hawannu geechu hawannu hanqattu kama kennaniif santunuyi. Argite kana galatoonfannee jirra. Dhuftanii nu ilaaluu keessaniif gargaarsa keessa nu ga'u kuniif gammachuu guddaa dhagame. Isin gargaarsa nuuf hiddan galatoomaadha. Isin galatoomfanna. Maddoota bishaanii gogan deebisuu fi dhiqama biyyoo hambisuuf hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa cimee itti fufuu akka qabu biiroon qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa beeksisee hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa bara kanas godina Arsii aanaa jajjutti jalqabameera. Abduu Jabbaar Mukhtar. Hojiin misooma sululaa bara kanaa haala ho'aa ta'een godina Arsii aanaa jajjuutti jalqabee jira. Qonnaan bultoonni aanaa jajjuu hojii misooma sululaa irratti hirmaatan kanaan dura osoo hin beekin bosona mancaasuu isaaniitiin gogiinsa madda bishaaniif hoongeef saaxilamaa turuu isaaniif dubbatanii jiru. Bosona keenya bakka jiru maratti itti deemnee bakka jiru nuti duullee mancaasuun kan ture jechuudha. Gogiinsa madda bishaanii lammata immoo deebi'eetiin akkasumatti oomishaa fi oomishtummaa irrattis hir'innatu nurra mul'ateetiin. Hoongeen guddaa nutti dhufe hoongeedhaan sababa sanii baay'ee miidhamaa ture qabeenyi nu jalaa badee midhaan nu jalaa badee sababa kanaan rakkoo hammaatan nurra ga'e. Haa ta'u malee hojii misooma sululaa waggoottan darban keessa hojjetaa turaniin oomishaa fi oomishtummaan dabalaa jiraachuu maddoonni gogaan deebi'aa akka jiranii fi lafti bosonni irraa manca'uun qullatti hafi deebi'ee bosonaa hojii jalqabuu isaatiin bara kanas hojii misooma sululaa cimsanii kan itti fufan ta'uu qonnaan bultoonni kun himanii jiru. Kanaan dura ummanni haa qonnu malee haa hojjennu malee deebisee qotaa ture. Amma immoo waggoota lamaa sadii asaanu kanatti faayidaa irratti waan argateef sirriitti itti amanee hojjetaa jira. Ejersi lama bichaan irratti hafeetiin hin jedhe har'a bosona kana fakkaatu maali kunuunsa naannootiin godhameetiin amma bineensonni adda addaa itti galanii akka qeerransaa akka golja'a bineensonni gara garaa itti galaniitiin lafa akkana jiru kana ta'eetiin hin jedhe. Itti aanaa bulchaa fi itti gaafatamaa waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa aanaa jajjuu obbo Abdul Wahaab Juun diigama isaaniitiin sululoota 26 lafa bal'ina hektaara 16,000 ta'u irratti hojiin istiraakcharoota gara garaa kan hojjetamu ta'uu himanii jiru. Godinichatti hojiiwwan misooma sululaa baroottan darban keessa hojjetamaniin bu'aawwan mul'achuu akkuma jalqaban biqiltoota dhaabbatan kunuunsuu fi eeguu dhabuu walqabate hanqinoon akka turanii fi bara kan hambisuuf hojjetamaa jiraachuu itti aanaa bulchaa godinaa fi itti gaafatamaa waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Arsii obbo Malaakuu Taammiruu himanii jiru. Kunuunsi irratti rakkoo hamaan akka jiru bara kan ammoo inni akkas irraa qabu irratti bal'inaan kan waliigallee kana hojjennu guutumaan guututti rakkoon wanni dhaabbate hundi hin jiru jechuullee baannu gaappiin bal'aan akka jiru garuu. Ammallee waan sirraa qabu hedduun akka jiru kan irratti olii galameef. Bulchaan godina Arsii obbo Jamaal Kadiir hojii misooma sululaa ji'a tokkoof ture yeroo jalqabsiisan mirga siyaasaan goofachuuf tokkummaa socho'aa jiru milkeessuuf dinagdeen of cimsuun murteessaa waan ta'eef hojiin misooma qabeenya uumamaa ciminaan hojjetamuu qaba jedhan. Hojiin siyaasaa keenya kan deeggaramu kan hojii irrallee oluu danda'u. Yoo nu ammoo durummaa diinagdee qabaan. Madda bishaanii goge deebisuu fi dhiqama biyyoo hambisuuf hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa godinichatti jalqabe kun iddoo hundatti haala wal fakkaatuun hojjetamuu qaba kan jedhan hoogganaa itti aanaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaatti qindeessaa damee qabeenya uumamaa obbo Dassaaleny Dhugumaati. Hojiin kun kana caalaa bal'achuu qaba. Iddoo tokkotti yookiin iddoo lamatti ganda tokkotti yookiin ganda lamatti qofa arginee kan dhaabnu osoo hin ta'in ganda hunduma keessatti kan wal gahuu qabu. Gandi hundumtuu biyyeensaa kan kunuunfamuu qabu bishaan iddoo hundumatti madduu akka danda'u gochuutu nurra jiraata jechuudha. Kan daawwachaa jirtan oduu OBN irraa kallattiin isin bira gahaa jiru. Jiraattonni magaalaa Awwadaay sochiin daldala magaalaa isaanii ji'oota darbe laafee ture deeggarsa uummataa fi mootummaan deebi'ee bayyanachaa jira jedhan. Magaalattii giddugala daldalaa gochuuf tumsi hawaasa waliin jalqabame cimee itti fufaa jedha. Bulchiinsi magaalichaa Faami Abdurahmaan. Godina Harargee baattan argamtu magaalaan Awwadaay udabitiif gurgurii oomisha jimaati. Qonnaan bulaan dhihoo gurguratu daldalaan fageenyaa dhufee bitatus wal argaan Awwadaay ture. Garuu wiirtuu baroota dhufaa fi darbaa barame hanqisuuf dabaa fi shiratu aggaamame jechuun jiraattonni magaalattii fi qonnaan bulaan naannawa yeroon kolleessaa bara 2010 keessa OBN sagalee uummataatti komiif qurrama isaanii himatanii turan. Nu lubbuudhaan addunyaa tanarra jiru
magala tana jijjirre ba kabira geysina qabni jiyo jiraate jima dirren kunoti qabenya khenyati nutu abba gabab dimati magala tana fi jima adde buqasu do wonne madalaga mutu awoda yugujettu jiyo jima way birantu ine awoda man jamtu jima jenan awoda yechu awoda yechu jima yechu harragaru demni akekam shirita tame tumsaf ken domina waldegaw fol jala demu gamta ummataf motumana no oromian hongawe makafi kabaje gabdun sochi sidia fi bari hindango inette bitte jirti jiraton ni magala awoday magala na awoday yechun magala ijo baha hararge takaho baha oromiyati magala daldala jimaatin sirri bekamte magala waltahinsa waldendahinsa magala jalalati tanabban fade bikafade dufe itti hojjetu akkasitto so waldendehu jirrutu shiragarte diinni tite magala teenye tanabuqqasu daf yali guddo godame amma mu alhamdulillah yakagarte garru khanatti magalantun haare debite hala baati laman dabrerra foyara magalani alhamdulillah nu debite jirti tu magalana wada ita dura milata kan dabate jirtu amma gama mila lamani tin dabate jirti ye chuni dandeñ shakki fi sodan jottan darbangad diddawan hafe bitata fi gurguratan gamachuf jalala walgegge sajira dalattoni somale yade sani obn tihiman naga amansi san shakki male magala awada ke sati daldala jimai sani geggeisa kajran dubbatum kanandura awada it jima hujjacha ture ammas hujjacha jira bakkan kanandura wagame qaf irratti dalaga ture irratti daldala jira ijolle duran walin hujjacha ture walin ammas hujjacha jira awada naga fi jalalan kesat daldala tajira rakkonto kullenjiru taliga jiru oromia baha awada naga halkani fi guya tasgebi amanama magala isani hawasni gulanta kamiyu tiksuf kopita ostiratun awada OBN netti kaniman rakosa na kafu dura avnu tindofne nutisa wal marenne qeyron tenya fi dirgeesi magala awda irra wali galle magala tenya nutu egete nagenya magala tenya aka magala tenya debite ka durani debitos nu gorochu qabasa na bumma vonne amma tigafto ma khenya nu dalago jirechu ram tokkuman guddon garte amaduro oromon hinqabati nu dufte jirti kantiba magala awda oboybsa sadiq magalan isani ada hoji bereda fi maqagari duri achias qabdun fakkenyu ma si daran dugomsof gurumay sagam toma walin jal kamnen finta bahu qaba jadan magala awoday jechun jiru ummato oromoti nagenya magala tenya haluma egallen haluma jaramne nagenya magala tenya egachu egalle fanan cimsine itifufu qabna magala awoday magala daldala magala industry magala tajajila baha oromia godu daf harka wal qabanne halkani guya akaw jennu warshan tantalami qanticha ka wogote didemi sadetif hawasa fi nanno mi da ture cufame lafti warshichi babal ifannan qabates dergaggotaf carraw jiumuf ola jedamira buzwar qolana godina guji ana sababu rotti kan argamo warshan tantalami qanticham wogote digdemi sadet derbane fal boda tantalami omishon garala terga ture warshichi wagade era lakof sekanatim kanawasa fayedo male burkawasa cufo afteno mishahi da guddaw mon jiratto tanani charran midda qaqqabsi sa kajiro jela mandura gabason kenyani ada tamam oita odon kon klensa roletis abanta ita igumsana no bosona fi jirrama klensa oromiam komiyawasa kan furof koren hundaye dimichia ka koratamo wada galay ture abanta iticha akat mawada lenis bakarshi chetti argamu demon warshi chafi awasa marisisun rakkon awasa ragaha jiru cimata umir kanifatiram dr hasan yusuf director olana bataita igumsanando bosona fi jijjira makillen sawrumiyati akqama lafasanat lenilalet warshan kunulitin fenyi nawasa wajinkabu baye gadisi safi gari kanintane lechundenda ulmagalat hawasananu sana hammati kandima turimiti koren kun hidi haften warshi chaume jignan meida cima kakapsi so akadando fim kama charra hoji tini sawasnina no fayada mo akentane mirkane fateram warshan tantale me kanti cha fayda don fa giddu gale sagodate meida nawasa fi nanno rangau cima wante fis warshi chom shaka itim fuf neftar kan fi fudata meram fayana maras qabini mo maras nanno ras meida budda wange si su dando fi kan ammauna mayu ge sajru jira kuni mu yakasini guya murasa fitu fe rako olana wange si sufi seyrotu ma akka biyatis akana notis jiran buura gulanni warshan kuni akka ojisa addankutu oyin abute
jiraattonni aanaa sabbaa boruu naannoo Arshichaa jiraatanis miidhamni nurra gahaa ture hubatamee tarkaanfiin fudhatamee nu gammachiiseera jedhani. Naannoo kanatti dargaggoon 2000 hojii barbaadisaaf gurmoottee jiraata gaafataa turte warra kana. Yeroo nuti gaafannu nami gurra nuuf fuudhu hin jiru ture jechuudha. Mootummaan Oromiyaa akkuma nuti xiyyanne sagalee kennu dhageeraa ta'a dhaabuu isaatiif gammada guddaatti nutti argama. Jiraachuu lubbuun jiraannuuf nu'uuf gidiraa ka ta'e dhaabbati kun. Latti jirtu dargaggootu qabeeyyii kennaaf haa kennamtu dubartoota kennaaf haa kennamtu. Abbootii qabeenyaa akka safuu uummata kanaa beektu jira. Aadaa uummata kanaa beekanu jiran yennaa uummanni kun rakkate warra jedhanu jira waan ta'eef mootummaan tarkaanfii amma fudhachuu jalqabe kana itti fuufee harkaan nu haa qabachiisuuti itti nu haa fuufuuti galata guddaa mootummaa kennaa qannaa jedha. Bulchaan godina Gujii obbo Xilahuun Waadaraa lafti Arshichi seeran ala qabate irraa fuudhamee dargaggootaaf carraa hojii uumuuf akka oolu himan. danda'u lafti kutamee fi dargaggeessi akka irratti gurmaa'uu danda'u warra waliiwwan dubbataa jiru jira isa kana dhiibne itti deemudha nu gama kenna. Abbootiin seeraa naamusa manneen murtii irraa gaggeeffaman deebi'anii manneen murtii hojjetaa turan keessatti abukaattoo ta'an seera dabsaa jiru jedhame. Hanqina naamusa abukaattootaa biratti mul'atu furuuf lugaamni seeraa qophaa'u biiroon haqaa Oromiyaa beeksiseera. Yeroon toleera. Akka labsii eeyyamaa fi naamusa abukaatoo Oromiyaa lakkoofsa 86 muraa 1996 ibsutti namni abukaatoo ta'u ogummaa seeraan kan of ga'e hojimaata mana murtii sirriitti kan beeku haqaaf dhugummaa kan gonfate ta'ee heeyyama abukaatummaa kan qabu akka ta'e tumee jira. Lakkoofsa 10 jalatti immoo waggoota 4 darbaniif sababa naamusaatiin kan hin himatamne ta'uu akka qabus ni eera. Haa ta'u malee ogeessonni seeraaf abbootiin seeraa seektara haqaaf manneen murtii irraa naamusaan gaggeeffaman osoo hin turin heeyyama abukaatummaa baafatanii manneen murtii tajaajilaa turan keessatti abukaatoo ta'anii tajaajilaa jiru. Kun immoo haqa mirkaneessuu keessatti qaawwaa uumaa jira jedhu jiraattonni godina Baalee. Muuxannoo isaatii fi waraqaa barnootaa isaa qabatee waajjira haqaa yoo dhaqee jedhe hin kennamaaf. Kalee achitti maal dalagaa turte maaliif ari'amtee jedhee wanni inni itti gaafatamu hin jiru. Inni kun kaleessa achitti naamusa badaa qabaateeti waan badduu dalageeti kanaaf hujii kanarraa ka'e. Amaluma san qabateeti ammallee abukaatoo ta'eetiin hin kadhufu. Kakalee asitti mattaa baratee uummata irraa maallaqa nyaataatiin hin ba'e hadha asitti dhugaan dalagu. Hayyamuma san qofa fudhatee hayyamuma san qofa waan harkaa qabuuf gatiima fedhii ofii homaa qalbiin isaa yaadda san gaafatee qotee bulaa kenna. Yeroo ammaa kana dararaa jira. Abbootii dhimmaa rakkisaa jira. Manneen murtii sadarkaa hunda keessatti rakkoon kun qabatamaan jira kan jedhan pirezidaantii mana murtii walii galaa Oromiyaa obbo Addisuu Qabbaneessaa abbootii seeraa dhimma ilaalaa turan irratti naamusaan gaggeeffamanii deebi'anii galmeedhuma sana irratti abukaatoo ta'anii dhufan arguun baratamaa dhufeera jedhani. Abbaan seeraa har'a abbaa seeratti bu'uura ganamaa abukaatoodha. Mana murtii hojjetan irratti bariitusaa har'a gadhiisee ba'a piroosesiin. Eeyyama baafachuu baay'ee gabaabaadha si'a inaan kennamaa fi dhaddachuma asirratti immoo abukaatoo ta'ee dhufa. Kun tokkoffaa abukaatoodhaafis qormaata guddaadha. Jiru qabatamatti abukaatoonni sadarkaa mana murtii walii galaarraa, godinarraa, aanarraa ba'anii dhimma ofii isaaniitiin murteessan kana dura yookaan ajaja irratti kennan qabatanii abukaatoo irratti ta'anii dhufan jiru. Qabatamatti galmiin harka jira. Kun naamusaan nama gaafachiisa. Kun immoo qaama eeyyama bukaatummaa kennu biiroo haqaa Oromiyaa waliin wal qabata jedhaniiru. Namoonni miliqanii sababa hin beekamne nu biraa walaqaa qulqullinaa himatamanii otoo jiran fudhatanii deemanii eeyyama baafatan akka jiran bira ga'aa jirra. Gama biraatiin mana murtii biraa walaqaa qulqullinaa waan kenname fakkeessuudhaan walaqaa qulqullinaa sobaa foorjarii san qopheeffatanii warri deemanii eeyyama baafatanis akka jiran bira geenyirra. Kan agaa dubbiinsaa maa inni biiroon haqaa Oromiyaa mana murtii walii galaa faana sirriitti qindoome jechuu barbaada. Labsii eeyyama abukaatoo fi barreessitoota ogeessota seeraa 182 muraa 2005 ba'e rakkoo kana hambiseera kan jedhan hoogganaan biiroo haqaa Oromiyaa obbo Tashooma Girmaa abukaatoon kamiyyuu mana murtii tajaajilaa ture keessatti abbaa seeraa ta'ee dhimma ilaalaa ture irratti abukaatoo ta'uu hin danda'u jedhaniiru. Labsiin ifatti kaayee jira. Abbaa alangaas ta'ee nama naamusaan adabame abbaa seeras ta'ee nama naamusaan adabame yeroon taa'ee jira labsiidha. Hamma yeroo sana fixatutti
eeyyama fudhatee uummata tajaajiluudhaaf kan labsiidhaan taa'e sana garuu waggaa lamaa fi sanaa ol taa'uu qabu. Rakkooleen naamusa abukaatootiin wal qabatan haqa mirkaneessuu irratti dhiibbaa geessaa akka jirus obbo Tashoomaan dubbataniiru. Waldaalee abukaatoo Oromiyaa waliin ta'uun rakkoo kana furuuf kan hojjetamu ta'us eeraniiru. Dhimmoota akkasii kanarratti hojjetaa keenyas haa ta'u, abukaatoonni warri wajjin hojjennus haa ta'u, haqaan akka uummata keenyan tajaajilan, naamusaan akka uummata isaanii tajaajilan, uummata keenya akka tajaajilan irraa eegna. Kanarraa goggoranii jennaan sirnatu jira, dambiitu jira, labsiitu jira. Isaan araarama tokko malee tarkaanfii kan irratti fudhan ta'uu isaati. OBN oduu biyya alaatiin. Seneetaroonni Ameerikaa wixinee labsii deeggarsa baajata mootummaa biyyattii irratti walii galuu dhabuu isaaniin dhaabbileen federaalaa biyyattii cuufamuu eegalan. Gabaasa maddeen garaagaraaf Yohaannis Bantii. Wixineen labsii deeggarsa baajata mootummaa federaalaa Ameerikaa waldhabdee dhimma godaansaa fi nageenya daangaa irratti senaatoroota biyyattii gidduutti uumameen deeggarsa baajata mootummaa federaalaa kan hanga walakkeessa gurraan alaa'ee turu sagalee 60 argachuu dhabuun osoo hin ragga'in hafe. Miseensonni paartii Rippaabilikaanota koongireesii fi waayee xahuusiin irra guddeessaan wayita dhuunfatanii jiran kanatti wixineen kun kufuun isaa seenaa biyyattii keessatti yeroo jalqabaaf ta'uu isaatu himama. Kun immoo hojjetoonni mootummaa federaalaa 1,000 lakkaa'aman miidhaa guddaaf akka saaxilamaniif karra bana jechuun qeeqni kallattii adda addaan dhimmicha irratti akka ka'uuf sababa ta'eera. Wixinichi osoo hin darbin hafuu isaatiif pirezidaantii Doonaald Tiraamp bakka bu'oota paartii Dimookiraatotaaf fedhii lammiilee Ameerikaa irra siyaasa mataa isaanii dursan jechuun quba isaanitti qabaa jiru. We believe the Democrats want to shut down to get off the subject of the tax cuts because they've worked so well. Haa ta'u malee dursaan seeneetii Dimookiraatotaa Chuck Schumer itti gaafatamummaa isaa pirezidaantichatu fudhachuu qaba jechuun qeeqaniiru. Akka Schumer jedhanitti Mr. Tiraamp nu qomachuun dura paartii isaanii amansiifachuutu isaanirra ture jedhu. Ameerikaatti dhaabbileen federaalaa haala kanaan kan cufaman akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2018 yoo ta'u kunis guyyoota 16 ture. Tajaajilli barbaachisoon kan itti fufan ta'us ejensoonni federaalaa hedduun sanbatarraa eegalee biizinasiif banaa akka hin taanetu himamaa jira. Hojjetoonni muummee manneenii naannoo barnootaa fi daldala keessaa hojjetan hedduun akka gara hojii isaanii deemne taasisa. Hojjetoonni muummee mallaqa fayyaa ittisaa fi geejjiba keessaa hojjetan walakkeessis wiixatarraa eegalanii gara hojii isaanii idileetti kan hin deemne ta'u. Akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2013 cufamuun paarkiilee biyyoolessaa fi godambaaleen garaagaraa kan mufii hawaasaa biyyattiif sababa ta'ee darbes cufamuun isaa akka hin oolletu himamaa jira. Adeemsi viizaa fi paaspoortiis harkifataa ta'a. Haa ta'u malee tajaajiloonni murteessoon kan dhala namaa yookiin qabeenya badiirraa eegan kan akka dhaabbilee nageenyaa biyyoolessaa, tajaajila poostaa, to'annoo tiraafika qilleensaa, wal'aansaa, deeggarsa balaa, mana sirreessaa, taaksii fi maddisiisni anniisaa elektiriikaa kan itti fufan ta'uutu himame. Tarkiin garee finciltoota EPG fi kurdoota daangaa Siriyaa keessaa dhabamsiisuuf duula waraanaa eegaluu pirezidaantiin Tarkii Reesip Tayyip Erdoohan himan. Waraanni Tarkii fi garee finciltoota gidduutti eegalame kun lammiilee nagaa balarra buusa jedhama. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii gabaasa Aljaziiraa Buzoor Qolaanaa qindeesseera. Pirezidaantiin Tarkii Reesip Tayyip Erdoohan wixata darbee karaa televizyiinaa biyyattii as bahanii Ameerikaan daangaa kibba biyya koo keessatti garee shiroor keessaa ijaaruuf hojjechaa jirti. Humni waraanaa fi loltoota kurdiish leenjisaa jirti jechuun himatanii. Kanaafis falli jedhan Erdoohan gareen isaan ijaaran kun osoo irree jabeeffatee qabatamaatti hin dhufin garee kurdiish kana kichuutti aramnee kaayyoo Ameerikaa kanaaf fashaleessina jechuunis dhaaddatanii turani. Ameerikaan garee kana ijaaraa kan jirtu ammoo garee shiroor keessaa SIS ittiin dhabamsiisuuf jetti. Tarkiin ammoo garee Ameerikaan deeggartu YPG fi PKK shororkeessitoota jechuun adda baasteerti. Erga bara 1980s Tarkii keessatti lammiileen 40,000 ta'an sababa gareewwan kanaan hidhata qabu jedhamaniin ajjeefamaniiru. Pirezidaantiin Tarkii Erdoohanis ejjennoo isaanii kana cimsuun garee shororkeessitootaa hunda biyya keenya keessaa dhabamsiisuuf qophii gahaa gooneerra. Ameerikaa dabalatee biyyoonni gareewwan kanneen deeggaran ammoo balaa kana booda dhalatuuf waan facaasanii hammatu jedhani. Miseensonni neetoo lamaan Tarkii fi Ameerikaa gidduutti gaarreffannaan dabalaa dhufus pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp garuu kanaan booda garee YPG kanaaf deeggarsa hin kenninu jedhani. Tarkiin garee kurdish kanarratti tarkaanfii fudhachuuf ergaa murteesteen booda Raashiyaan ammoo gartuu waraanaa ishee naannichaa qabdu akka bahan ajajjeerti. Kunis Tarkiin garee finciltootaa kana dhabamsiisuuf waraanni wayita eegalame walitti bu'iinsi hamaan naannichatti ka'u hin ooluu sababa jedhuuni. Dubbiimaa ministeera dhimma alaa Ameerikaa ammoo Tarkiin kaaba Siiriyaa keessatti tarkaanfii fudhachuurraa osoo of qusattee ishee fooyyam nuti
garen kordesh koni tarki akaje kufuzon tanim gare aise akatwato fiyan neti kande garatu rejiranim. Sensi parlama tarki toko al jazira teakka imeti amom lalchi biya kamito murte tarkin gare wan amerikan de garamani ratif rachof kaate kanam absisu hindanda ujiranim. Akuma da adatani Trump presidentin tarki Recep Tayyip Erdogan lultota firi Syrian army jaraman lenjisun gare ergama olabum mabiesani kawachisu tigalanirum. Akka gazet esan al jazira katana kana gabasitim lultoni tarki lenjiste gara sitti gesite kuma kudashani oltahum. Warana tarkin dula afrin jette mugaste kanan sodan guddan nan nichatti umame garen hundu mesha warana abdatu idate guya waran ne galmo e gaturanim guyichi ke he dula afrin kan gare finchilto ta YPG danga Syria ke sadabam siso e galamum presidentin tarki Recep Tayyip Erdogan kara television abi isani asbani labsanirum presidenti chakka jaranitim warane lafo tarki sambata tikka kana ergamasa ke galefim dulle kun kaba Syria mag man bijke satti sakati fufu imanim Erdogan kana kanibsan ergam to ne rana isani manne kurdo taratim gwasa jalkabu isani ergam mirkane fatanim bodam kurdish kan american mesharana tin de gertukun nanno danga turki fi Syria bakka afrin jeda molol tota kuma sadde ti hanga kuma kudani oltau kabam turkina kuma manduram dula efrates shield jeda mon gare finchil tota fsa ka ba Syria ke sadamam system gare kurdo ta kana fi ster kan fi dugdawlin qabachis ne akafratu president jemanirum dubbi man barresa olana da bat biyota gamto mani stefen dujari hal Syria ke setita of jiru ba ye adesanam qamne hundi Syrian isim burkuto ofte akade biten kanet ballesu kana raf kusachu qabajechu na ke kachisanim kesuma modim milamine naga hala datin ila lamu qabas jidan turkin warani gare da tota kurdish olene galtekun makan gare kanan hata umale mesha warana fi bajan nigaricham Amerika rata usatin arkalafa jalatin warana Amerika olin gagge famu antef kalla yoti falargatu miti jadut intalto nisiasam. Ministeri di malara shah Sergei Lavrov akka jaraniti amom Amerikan Syrian dangan shee game biya taati akka tifuftu imbarabadum biya tinche chitti akka baddu barbadis jaranim. Syrian gama sheetin gochi Amerikan akka waan biya kenyaf di mamtefa kesun serote di laddunya chapsite gare finchilto ta biya kenya kesati undesun de garajirtum olabumma biya kenya di ibudam milen biyatti hoji Amerika kana kesatte ke nirman nefis wa mechade sanirum. Amerika Turki fi Rashan yada gargara de sajiratanis katana ka ba Syria ba ka Turki dange su kana ratim waran fi di siyasatin guta me kan motumma be kamti qabo fi finjelto ta doksan de garman giddu e galame rajada gabas ne Al Jazeera o bi enra o duwan saati kana fqabanni kanin turani wa ndawottani fqala takabdu